እስቲ እንደኔ የገረማችሁ ሰዎች ካላችሁ አንድ ቁጥር ጻፉ 2016 ሁሌ ነገሬን ይዛ ሄደች እስቲ እንደኔ 2017 የጎዳችሁን ሰው ካላችሁ አንድ ቁጥር ጻፉ ማርያምን የምር ነው የምላችሁት 2016 የነበረኝ ፍቅር የነበረኝ ደስታ ቆንጆ ነበር አሁን ደስታ አጥቼ ሳይሆን በጣም የገረመኝ ነገር ልንገራችሁ 2016 ብር የለኝም ብር ምንም እብረት የለኝም ምክንያቱ አንድ ወር ነው የሚወስደው እሱን ግማሹ ወደ ራሴ ግማሹ ኢትዮጵያ ልካለው የለችም ኢትዮጵያ ሲልክ ራሱ ብዙ ማይልክም ትንሽ ሆነ በቃ የሚያጠፋው ነው የሚበልጣው እንጂ የሚያገኘው አይበልጥም ነበር 2016 ግን የሰው ፍቅር ነበርኝ የሰው ፍቅር አለኝ እኔም ፍቅር አለኝ አንድ ቢዬ 2017 ሲገባ ሲል መጀመሪያ ላይ ባሌ ብሎክ አረገኝ ነገን እንቁጣጥሼ ሲባል ባሌ ብሎክ አረኩት በራሴ ማለት ነው ተጣላን በፊት ብሎክ ሲያረጋው ቶሎ ብሎኩን አስቶ ይቅርታ ይጠይቀኛል ዳይሬክት ይደውላል ምናምን ብሎ ነው የምጠይቀኝ ከዛ አሁን ብሎክ አረገኝ አመት ባህል በቃ አዲስ ባል ያገኛ ነው ብዬ ዝም ብዬ ቀጠልኩት ጥዋት እንቁጣጥሼ ነገ ነው ሲባል ጥዋት ስነሳ ቲክቶክ የተቃጠለች አሰይ ብዬ አዲስ አመት ነው ለአዲስ ነገር ሊመጣልኝ ነው ብዬ ጀመርኩት ግን 2017 ብር በጣም አለኝ ምርጥ ስራ አገኛሁት ምርጥ ስራ እየሰራው ነው ማርያምን በጣም በቃ ከምንም ቱክቱል የሚለው ላይቭ ላይ ለሚውለው እንደዚህ ደክሞ ላቡን ጠብ አድርጎ ከመመጣ በላ እኔ ነኝ የሚያገኘው እኔ በጣም ሰራለሁ እዚህ ቤት ውስጥ ሆኜ ኮንትራትም እየሰራሁት በጣም ስራ ምርጥ ስራ እየሰራው ነው ያለው መድኃኒት እየሸጥኩ ነው በቃ የራሴ በጣም ከፍ ያለ ደረጃ ላይ ነበርኩት ግን ፍቅር የለም ፍቅር ካለለም ገንዘብ ምን ያርግልኛል ይያልኩ አሁን እያሰብኩ መጣሁት እናንተስ ምንድነው የምትሉት እስኪ እንደኔ 2017 ጭምድ ያረጋችሁ አላችሁ አንድ ቁጥር ጻፉ ማርያምን እነቴ እኮ ነው የምላችሁት ሰው እንደዚህ እኔም ሰው አስጠላኝ ሰው ማስጠላኝ እኔም ሰው ጠላኝ እኔም ሰው አስጠላኝ ምክንያት አላቀም ብር ይመጣል ብር ይመጣል አላጠፋም ተመስገን ብሬ ሳጥኔ ውስጥ ያረኩ ነው ያለው ተመስገን ቦርሳዬ ውስጥ ብር አለ ግን የሰው ፍቅር የሚባል የለም እና ምን ላርገው የቱ ነው የሚበልጠው ለማለት ፈልጌ ነውና 2017 ለኔ በጣም ከባድ ናት ለናንተስ በፊት እኮ በጣም በቃ ማለት ሳላጠፋ ሰው እናደድብኛል ምንም ሳላጠፋ ምንም ሰው እንደዚህ በፊቱ ነኝ እኔ ግን ነኝ ለምንድን ነው ሰው እንደዚህ የሚጠላኝ አላቀም ግራ ገባኝ እስቲ ምንድነው የምትሉት ጸጉሬ ራሱ ኮግሪ ያጣ ፊቴ ኮግሪ ያጣ አረ መድኃኒዓለም አረ ኢየሱስ ክርስቶስ አባቴ ሆይ ባለን መልስልኝ ብሬን መልስልኝ ፍቅሬን መልስልኝ አባቴ ሆይ 2016 ቀመልስልኝ ሁሉ ነገር ይመልሰው እኔ አልፈልግም ብርም አልፈልግም መድኃኒት መሸጥም አልፈልግም እኔ የሚፈልገው የሰው ፍቅር ነው የሰው ፍቅር መልስልኝ አባቴ እንዴ ሰው በፊት ሰድበዋለሁ ሰው ደብቼ መናረጭ ይበጠብጥብኛል ወረጌታ መድኃኒዓለም በፊቱ ኑሮ መልስልኝ Egaa akkuma dhaggeeffattan obboleettii keenya harka fuudhe hordoftoota keenya jira jirtu fayyaa keessanii baga jiraattan anaa jiraatu isiniin jecha egaa obboleettii keenya tegeestii waan ishiin jettu dhagahaatti jirra jechuudha egaa mee anamuu hunduma keessanii anarraa ka'emoo jaalalli namni naaf qabu gadi irrachaa dhufe maallaqa argachaan dhufe hojjechaan dhufe maallaqas qabachaan dhufe garuu jaalala namaa nan dhabe abbaa manaa koo bulookiin godhe inqutaaxashiin booruu gaafa jedhaniin ani ofii kiyyaa lafaa ka'ee bulookii godhe jetti dhugaa dubbishin dubbattee san ani dhaga'ee jira garuu liivirratti dubbattee waan yeroo baay'ee in qoosti qoosaaf waan jettu jedhee tanan cal'ise jechuudha liivirratti dubbatti tiktokii waraabeen jira jechuudha viidiyoo sanii dhugaa waan baay'ee kanam bara tokko yoo gammade bara tokko immoo hin gammadu yeroo tokko arra yoo gammade boru gammachuu dhabuu dandeessa jechuudha jireenyi biyya lafaa kana wal makaadha wanti arra amma sa'aatii kana keessatti gammadee booda daqiiqaa keessatti immoo gaddi si mudachuu danda'a boo'ichi si mudachuu danda'a ofitti gadduu si mudachuu danda'a wantoota hedduutu iyyuu si mudata jechuudha keessattuu gaafa hojii guddifattee ofii keetii
of dandeessee hojjettu gaafa mana madaamii keessaa bahuu fi hojiilee garagaraati irratti amma baay'ee jechuudha. Akkuma jette jechuudha hojii wayii fooyaa kee wayii jechuudha yookaan furuutti jedhama. Muuzii wantoota garagaraa jechuudha wantoota qaama namaaf ta'anii hidhakanii xaasaa keessatti walitti makame kan gurguramu jechuudha. Viitaaminiidha walumaa galatti kan qaama keenyaaf ta'u jechuudha. Haala saniin hojjechaa jirti jechuudha. Garuu immoo hojiin hin jira, maallaqni hin jira, wanti hundiin harka jira. Garuu jaalalan dhabe maaliif jaalala na dhoowwate jechaa jirti jechuudha. Kanallee jennee waaqa keenya ammaarraruu yookaan gaddisiisuu osoo hin taane galata kee yaa Waaqayyo. Bara darbe jaalalaan nan dabarse garuu maallaqa hin qabun ture, hojiillee hin qabun ture. Garuu amma hojii argadhee maallaqa argadhee jennaan jaalalli namaa natti hir'ate galata kee yaa Waaqayyo jechuu qabna jechuudha. Lammaffaa irratti immoo TikTokii ishii yeroo baay'ee jalaa gubdu jechuudha. Maaliif TikTokii ishii jalaa gubdu dhugaa? TikTokii ishii jechuudha ishiin namallee narrabsitu tapha ishii malee namni yoo tuqe malee nama hin tuttu jechuudha dhugaa. Namni yoo tuqe nama tuqxi malee yookaan taphachuu kolfuu wanta garagaraa namaafillee sagalee hin taati jechuudha. Waan baay'ee hojjetti jechuudha. Biyyaafillee sagalee hin taati jechuudha. Garuu TikTokii ishii irrumatti gubu jechuudha. Irrumatti gubu. Bara kana keessa TikTokii lama maaltu jalaa gubate jechuudha. Osoo barri 2017 TikTokii lama jalaa gubate jechuudha. Osoo ji'a hin guutiin. Maaliif kun ta'a? Namni immoo akkana taateef jechuudha. Qormaanni sitti baay'atee fi namoonni gorsa koo kana dhaggeeffachaa jirtan gorsi waan gaariidha. Garuu immoo qormaanni nutti baay'ate jettanii waaqa keessan hin dararinaa jechuudha. Galata kee yaa Rabbi ani bara darbe xanniidha nan dabarse, gammachuudha nan dabarse. Bara namooyyuu akkuma jalqabeen qormaata na jalqabee yaa Waaqayyo waan na jaalattuuf jedhaa malee akkamittiin ani qormaata argaa maallaqa qabaadhee hojii argadhee hojii osoo hojjechaa jiru namni maaliif na jibba? Ani waan namaa hin geenye namni kun maaliif na jibba jettee gonkumayyuu akkasitti hin yaadin jechuudha. Gonkumayyuu akkasitti hin yaadina. Abbaan barbaade isin haa jibbu, abbaan barbaade isin haa jaalatu jechuudha. Isin kaayyoo keessanii qofa deema. Kaayyoo qabdan taana kaayyoo keessassan galmaan gahuuf itti deema malee ofii keessanii namni na jaalachuu dide jettanii too waaqa keessan hin dararinaa jechuudha. Namni waan si jaalachuu didee fi waan ati ol jechaa jirtuuf waan ati guddachaa jirtuuf jechuudha. Namni gaafa ati guddattu sin jaalatu jechuudha. Gadi si qabuu barbaada jechuudha. TikTokii ishii galgalaa ganama kan irratti gubanii fi kanaafidha jechuudha. Akka ishiin guddattu, akka ishiin beekamtu, akka ishiin hojii ishii babal'ifattu hin barbaanne jechuudha. Kanaaf TikTokiin ishii gubata malee mucayyoon kun nama arrabsite. Yoo namni arrabse malee nama arrabsitu, yoo nama arrabsites namni yoo tuqe malee nama hin tuttu jechuudha. Garuu maaliif nama gadi qabu yaadu? Ati obboleettii koo isheen gorsa koo kana dhaggeeffachaa jirtu yoo ta'e namni gadi na qabe jettee, namni na jibbe jettee, nagaa na dhoowwate jettee, nagaa dhabe jettee, nagaa of hin dhoowwin dhugaa. Baqa galata kee jedhi waaqa kee galateeffadhu. Isa fayyaa sii kenne, isa bara darbe gammachuu siif kenne, bara nammoo waan si jaalatuuf si qoraa jira ta'a. Waan gaarii wayii dhumarratti sii fiduu danda'a. Hin beekamu jechuudha hojii waaqa kana. Akkasiin isin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa gorsa xiqqishuu tanarraa waa barattu jedheeti kana yaadu. Egaa warri mana kanaaf fi haaraa taatan subscribe, share, like gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Warreen immoo mana kanaaf fi dura maatii taatanii jirtan akkuma beekamu laayikii, sheerii, koomentii gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Horaa bulaa deebana iddoo dogoggora kootii dhiifama. Tarii tigistillee viidiyoo kana arguu dandeessin dhufti baay'izawee mana keenya yeroo tokko yeroo suuraa ishii argitu taampileenii yeroo godhannu dhufti jechuudha. Kanaafuu namni na jibbe jetteetoo ofii keetii nagaa kee ofirraa hin fuudhin, galata kee yaa Rabbi jedhi malee sin jechuu barbaadeen kun gorsa obbolummaati. Nagaan naa tura.